Obbolummaa baranna, wal gargaaruu baranna, karoo karaami timira adda qooddatuu baranna, salfii takka keessa walitti dhihaatuu baranna. Karoo karaami waan dheeraadha. Gabaabatti darajaa duratti wanni mana kana keessatti madrasaa Ramadaanaa keessa barannu assiyaamu, dura soomana baranna. Maal soomanni nuu dura? Soomanni yeroo biroo jira, sunnaa jira malee fardiin kun. Soomana baranna. Lammaffaan Qur'aana wanni barannu. Sadaffaan dhaabbata halkanii kasalaannu san. Afraffaan i'tikaaf, masgida keessa ibaada, niyyaa ibaadatiin masgida keessa taa'u, kurna boodaa itti gaddemni ilaala yoo Rabbi fedhe. Shanaffaan zakaatul fixri janiin. Gabaabsinee Ramadaana keessa baatii takkaaf wani nuti barannu kana jechuudha. Waa meeqa? Waa shani. Ka duraa soomana. Soomanuma barannaawu. Ka lamaanii Quraana. Quraana baranna. Quraana wajji wal barra. Quraana wajji oollomna. Quraana wajji saahiba taana. Sadaffaan dhaabbata halkanii, salaata sunnaa halkanii irraa baranna. Afraffaan i'tikaaf, ibaadaadhaaf masgida keessa taa'uu, ashrul awaakhir nabiin keenyas taa'aa ture, ammallee warri Rabbi isaa laaffise taa'aa jira. Shanaffaan zakaatul fixri, gabaabseeti kun. Takka takkaa yoo laallee, wanni dura soomana irraa barannu matuma soomanaatu soomana irraa baranna. Barnoota keenya ka dabre keessatti waan soomanaas dubbannee jirra. Ahkaama soomana wajji, murtiilee takka takka ta soomana wajji wal qabattus dubbannee dibarra dabree jira kun. Ammoo wanni qaceellotti beekuu qabnu, anna siyaama huwa ahammul manaahiji wa asluhaa. Soomanni wanni madrasaan Ramadaanni wanni godhameef, magaalaan Ramadaanaatu wanni godhamteef soomana kana soomanuuf. Kuni waan mana kana keessatti barannurraa irra jabaan soomana kanatu. Kanaaf kitaabni kunillee baay'inaan waan soomanaa nama barsiisuu irratti xiyyeeffata jechuudha. Wamaa shuri'at madrasatu siyaami, wanni caayaan soomanaa kun taasifameefu waa'ee soomanaatiif. Namni soomana dhiisee manbarnoota kanarraa ari'ame yoo maskootan cabsee bahe, dilii akka itti fakkeessan hin qabne, dilii guddoo dilaawee, ammoo maaltu isarra jira waan ju'u dabarsinee turre. Wanni dabre darasa dhibdi jira, taganaa dhuftu immoo sheeka laalchifti jira. Kanuma kanaan taqaddamaa eenyu irraa gaafatama? Barataa irraa gaafatama. Dabree wanni kun jennaan sheen irraa najaa bahetu. Kanuma kanaami yoo kitaabni sayaatii jee, ni dhufa jee, sheeka rakkisa sun wanni ganaa dhufu. Kanuma kanaami wanni dabre eenyutti gaafatama? Ani harabaafadhe taqaddama jennaan abba qu'ate, abba qu'atuu baate, ani ba'aa narraa buute taqaddama jenna. Sayaatii yoo je, ni dhufa wanni kun yoo je, na yaachise, akkamiin godhuu ta'a dhiiroo, waan akkamiin na dhufuu deemaa? Kanuma kanaami suni gahee kiyyaan siin jee baabaa kiyya. Taqaddama jennaan abbaan si. Soomanni, namni soomana cabse, beekaadhaan balleesse. Man barnoota bareedaa kana keessaa maskootaan bahe, cabsee bahe, waan isa mudatuu fi diliin isaa guddaa akka taate laallee turre. رب سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. دركم ربي سبحانه وتعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وقابات ملت صومنا جين وجج. نبي كين صلى الله عليه وسلم إسلام ما واشن الرتجارم تيجي: شهادة أن لا إله إلا الله، haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru, ka dhugaan gabbarame, ka gabbariinsa haqa godhate Rabbi malee hin jiru jechuu ragaa bahanii qalbii fiitiin, arraballee ragaa bahanii qalbillee muranii dhugoomsuu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu tokko, lammada salaata, zakaa, hajjii, soomana jechuudha. Bu'urri islaamummaa waan shanan kanatu, utubaa islaamummaan irra dhaabbattu jechuudha. Roga jajjabaa shanan kanarratti ijaaramti. As booda ahkamni islaamaa ilaa akka itti oollan wajji jiraatu fi maatiin wajji jiraattu hamma gahutti, ilaa hamma namni sagaraa seenu akkamitti akka seenu, miila kamiin akka seenu, miila kamiin akka bahu, hogga seenu maal akka jiru, hogga bahu maal akka jiru haga gahutti. Asirra ijaarama bu'urri kana jechuudha. Bu'urri arkaana shanan kana jechuudha. Haraam ta'ee halaal ta'ee wanni haasuni shari'aa keessa bu'ura kanarra ijaarama. Ummanni Islaamaa hundi waliif galan baatiin Ramadaanaa akka dirqama Rabbi biraa ta'e, ahadu arkaanil Islaam, roga Islaamummaan irra ijaaramte irraa tokko akka ta'e, waan ammas beekumsaa dirqamaa jechuudha. Waan beekumsaa dirqamaatu jira ilmi irraa jara keenya. Beekumsa sheeyni beekuun namaa umaas hin goone, ka imaamni beekuun umaas hin goone, ka darasichi beekuun jalaas hin baafne, ka ati mataa keetii beekkatuu qabdu. Akka ija tiyyan naa kajeelu hin jiru jette jedhan sareen. Saree kajeeltuu akkana jette. Sareenis kajeeltuu qabdi beek. Sareen hin kajeelles akka jirtu beek. Akkas ta waan argatte hundi sii guutame, ta kajeellaa hin qabne tuulaa beeki sareen. Kana wakkanaa beek. Biyya ummanni sii kajeelu sareen, sareen silaa maan kajeelu? Maaliif hin kajeelle silaa sareen? Ummanni biyyaatu ni kajeela. Saree maan kajeeli? Irra kajeela. Waa'ee soomanaa ta amma akka haasoynuu tana hanga kana beekuun, zakarraa haga kana beekuun, soomanarraa haga kana beekuun, hajjirraa hanga kana beekuun dirqama nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensa shahaadaa nama ta'e hamma kana beekuun irra dirqama. Sheeyni sii beekuun hin ta'u. Khabiirri sii beekuun hin ta'u. Darasichi sii beekuun hin ta'u. Eega soomanni eegaleerraa waa'ee soomanaa wajji wal qabatu haasawaa turreemi. Waan san beekuun amma isin kanarratti ulfaata. Maaliif ustan? Barnoota jihaa tokkoon Asiin samii ol kunnee waan namni qara'u hunda qaraanee, waan namni fudhatu digirii adda addaa ta namni fudhatu hunda fudhannee, jihaa kanaan ammoo qul huwallaa sadeen malee wallaaluun takkaa duniyaa irratti wanni akkana khaxaraan jiru nama islaama irraa. Barnoota biroo digirii waan ati daraaddarte hogga sii lakkaawan gara amantii hogga deebi'an qul huwallaa sadeen beeka hogga jedhan kan akkanaami. Digirii maar yuunivarsiitii akkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Takkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Takkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Maashaallah namtichi kun ni daraaddarre duuba. Hoggaa gamana deebine akka ammoo barnoota amantitti qul huwallaa sadeen beeka hogga jedhan. Qul a'uudhu rabbil falaqii fi qul a'uudhu rabbin naasi fi qul huwallaahu ahad beekaa yaa waan amantii ilaalchisu. In ulfaatu. Kolkolo waraabessa waan jedhe geesse, anaatuu foon fedha, anuu hoolaa huqqataan fedhu jedhan. Ani wama akkasii tuulan san ta qulwallaa sadeen malee bira hin jirre, uuf uuf, waan si ajaa'ibsu. Numan fedhu tiyyaa. Ati immoo fedhi akka feete. Ni hin fedhu waan si ajaa'ibsu irraa. Guddina maali kun? Akkana jirtaa barati. Ba'aan teetuu akkana bar baalaansiin hin jirtu bar. Hamma kana beekuu sheeyni namaa beekuun hin ta'u. Darasichi sii beekuun hin ta'u. Imaamni namaa beekuun hin ta'u. Abbaan beekan. Soomanni waan akkasiiti. Waan shari'arraa beekuun dirqamaati. Kana hedduutti dheeratuun feenu waan soomanaa dabarsinee turre. Maaddan lamaanii maali? Barnoonni lamaanii. Qur'aana duuba. Asirratti xiyyeeffanna hanga ta'eef waarrate. Qalbiidhaan na wajji deemaatu. Guyyaan kalee har'aami. Borusii mi ammas. Guyyaan har'aa har'uma. Kanuma kanaan barnoonni har'aatis har'a, kaboruutis kaboruuti. Walirraa bakka hin bu'u. Barnoonni lammaffaa ka mana barnoota madrasaa soomanaa kana keessa barannu maali? Qur'aana. Waa'ee Qur'aanaati. Wabidaayatan laa budda an na'lama, waan dura buunee beekuu qabnu, Qur'aana qofaami, kitaabumti Rabbiin anbiyoota irratti buuse, samirraa buuse, baatii Ramadaanaa keessa bu'e hundi isaa gurra si haa seenu. Qur'aana qofaami, kitaabummaan anbiyoota irra bu'e hundi baatii Ramadaanaa keessa bu'e. فهذه المدرسة مدرسة الصيام هي مدرسة القرآن. من برنوني صومنا خجل نخون إني من برنوت قرآن يوجد صبنت لا لحالة نما namni dur abbaan isaa qur'aana hin qaraasisin, ah, wayyaa sheenaa abbaa ilmoo isaa qur'aana hin barsiisiniiti. Wayyaa sheenaa isaa. Sheenaa abbaa qofaafi. Yaa sheenaa ilmaan inni horee ka amma arrii baasee taa'u, ka amma gurguddaa taa'u. Ka Qur'aana wajji wal hin beeyne. Ah, kana kitaaba lafaa fuudhe. Warruma beeku si beeka jee firaa lafa kaaye. Namni ilmi isaa akkana mudatu akkami qabrii ciisa hamma du'eewu. Ani miila amma jiruufi waa dhaamuu fedha. Ijoolleen tun gaafa ilmaan horteefin waa dhaamuu fedha. Har'a as keessatti. Barnoota har'aa kana keessatti. Kitaabni samii bu'e hundi Ramadaana keessa bu'e. بل إن الكتب السماوية كلها أنزلت في رمضان. رمضان خيس بوفم. رمضان وجه والقبتها أحكام كتابون ربي برا فيكون باتي رمضان وجه والقبتها. لحديث واثلة ابن الأسقع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال نبينك نجا يا رحمن سرت تاجراته نما دوين أجيتشو نما كم جان نما كم جان اليوم نما صلواته وقا مكان إساني دبتمي صلواتا بوف نجان من قدو نجا صلواتا بوفتو تأوريتني صلواني خنكي خون أكتي تبوفتي خون سري متي أبا قدا جتني أركافة شافتن كروا كلامي وربي سنقول وتاو نما خطفدون خسلا وفي بيتا سن وفي مبوفتن كروا كلامي خسلا جبا جتني وفي تأمن تنسن إسني صلوات سنبوس نقر أبا قدا خيا تنبيها في تفكر حركة دربتن غرام غرام غند غرام او فاجر نمني وغوان تك نما حركة بوسه تك حركة نما خاو قب كروا كلامي حركة غوغا فودني لا راري نما ديسون انجرو دنيا غبا انتاني فوته خطو بك خاو قب أكرموا كلامي نما صلوات الرلولو خوفي صلوات بوفني ودمان ديمون يتدوف دوان سأجاب سراتو أما أصبودني بوفتني بصلوات رب إسنها قرقارو إن شاء الله أرب اللين فدوان حقيقة وان سأجاب سراتو لكن إنه نترى باقي يجت مليون يوكيت نم تكون هايمي أه بيا إنجليزي تي في خيسة مكة خنا تي في في دجرا بكني بريد ريوغا تي في إسكريما قدا خنا رتوغا في دار نبريد مليون كلالت يا بكتنا نجيسي جتتو مليون تكون إن شاء الله ويا تكو سيفي دجين يا أبا مسكينة والله لو قافين جندي بيك لك يو أرجن ملي ما لك فيزا بكي قم فقودا يو ما لك ربي نوخن يو جام بريدا بي سيفي داجي ترى زمان إني في ديس نجيب ويا تكو مسها جمتي أبا واقفت مكان همو بخاد إسمالي بدنا بتجينا هم مكان بخا برباباهي ويا ترى مس وانا قافت تجي انت لما تيجون إن شاء الله نجي نجي توبا لك أبا إنه كنت ترى جت جتو إن شاء الله كنت ترى لك أبا جت جي إن شاء الله قويدو عربة تأكلمت إن شاء الله نمانجان إنفينو إن شاء الله وجدتي خنفين كربو كلامي أمر الله لقام يكذا كذا رب ستر يا الله ما جاء نبي محمد صلى الله عليه وسلم أما تكيد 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 رب الكويت أما ربي أكرم ما يتسني هفوت ما جاء أنزلت صحف إبراهيم أول ليلة من رمضان صحف إبراهيم وموسى نجو قراني صحف قبا نبي موسى صحف يجون سلا أصلتي صحف وجان ورق عليه مراسة كوان الدو كتاب الدو قدانتين كانوا كلامي نبي موسى في نبي إبراهيم اللين سنقبان تنبي إبراهيم تون قاف يرو خم نبي إبراهيم الرب فهمت نجا رحمة سنة تاجراته في أول ليلة من رمضان رمضان راح كان درا ربي نبي إبراهيم كتاب خنا خنيف توراة أمو توراة موسى في ربي كن نبي موسى عليه السلام لست مدت من رمضان قيا جه رمضان قيا جه دبره هل كان تربى فادا ربي النبي موسى في توراة كندو باتي باتي يبدو الأبيك قتيسي ذاك إلو نالالي باباخي خنان ألفنا تربي برا أنبياء خنم تتون باتي تنخيس خنمون وأنزل الإنجيل إنجيل عيسى رتني بوفمي Nabi Iisa irratti nagayaa rahmanni isa irratti haa jiraatu lithalaathi casharata madat min Ramadaan, halkan 13 Ramadaana irraa ka dabre Nabi Iisaan Injiil arkate. Wa unzila zabuuru, Zabuur Nabi Daawudiif, Nabi Daawud irratti Zabuur buufame lithamaani casharata khalat min Ramadaan, guyyaa 18 Ramadaana irraa ka dabre halkan 19ffaa Nabi Daawud nagayaa rahman isratti haa jiraatu Zabuur argate. Wa unzila alqur'aan, Qur'aanni yoom buufame yoo jenne, amma dhiiroome, guyyaa kam buufame Qur'aanni? Baatuma Ramadaanaati. Haya, baatii Ramadaanaa akka ta'e shakkii hin qabnu. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan. Haya, guyyaa kam, lakkoofsa kam irratti? Baatii Ramadaanaa lakkoofsa kam, guyyaa? Oh, waa ajaa'ibuma qabdan ammoo isin. Ramadaanni wa unzila alqur'aanu liarbaci wa cishriina khalat min Ramadaan, bultii 24 ta dabarte halkan 25ffaa Nabi Muhammad irratti bu'e. Gaafa kamsa? Gaafuma gaara Hiraa keessa taa'u iqra Rabbiin je'een sun, baatii Ramadaana bulii 24 dabarsinee 25ffaa. Amma sii galee? Akkana jee Nabi Muhammad nuu tarrise sallallahu alaihi wasallam. Agartee dubbii kana, hadiisa kana Imaamu Ahmadii odeeyse, Imaamu Xabraanii odeeyse. قال الإمام الألباني في السلسلة صحيح جين. حديث خنا أكسي كبر دوبا قصان سين جيشوف جي حديث ما نبي كenya محمد جي صلى الله عليه وسلم. خنا بira اللي دبر قرآن يوغا قرانو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، قرآني رمضان خيس أكبو بين guyyaa kamii qofan dubbanne. Quraanni akkanuma qaraame shahr baatii Ramadaanaa keessa bu'e nuun jee. Ayaanni kun, ayaanni itti aanu maal nuun jee? Innaa anzalnaahu fi leeylatil qadr. Baatii Ramadaanaa keessa illee ta'uu wajjin Leeylatul Qadri halkan sadarkaa qabu san keessa bu'e. Halkan sadarkaa qabu kun Ramadaana irraa halkan witriiti jechuu beeyna malee, amma garam oofne deemee deemee soomanni amma 20 booda bu'e jechuu beeyne. Quraanni 20, soomana 20 booda. Leeylatul Qadri 20 dura ni jira, 20 booda jira, hurna boodaa kana keessa jira. Amma ayaanni kun garam oofe dubbii? Diidamman duraa keessa Leeylatul Qadri akka hin jirre, hurna boodaa keessa akka jiru gamana nuu dhiibe. Amma sii galee? Leeylatul Qadriin kun dhiroo guyyaa kam? Ayata garitti innaa anzalnaahu fi leeylatin mubaaraka hiya Leeylatul Qadr. Qaloo kalaame Nabi Muhammad yoggaa dhufee sallallahu alaihi wasallam Ramadaana 24 guyyaa dabree guyyaa 25ffaa yoggaa jee yoo daaraan tuqe jedhanii. Amma si galee? Daaraan tuqu jechuun maal akkana kun? Waan reef nuti bira naannoynu san tuqe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa meeqaa bu'e jechuu Quraan? Bulii 25. Leeylatul Qadri jechuun guyyaa witrii Leeylatul Qadri keessa kajeelamu jechuudha. Waliigalleemi? قال ابن جرير: نزل القرآن من اللوح المحفوظ، قرآن لوح المحفوظ الرابع gara samii duniyaadha في ليلة القدر keessa bu'e من شهر رمضان. تفسير irraa kanaa jira tokko kan reefu siin jeessan. Guyyumti dura iqraan bu'e sunu guyyaa 25 jechuudha. Yoo waa'u bu'insi asitti Rabbi dubbate kun, Qur'aanni kun loohal mahfuuz bakka wanni hundi itti tiifam achirraayi gara samii duniyaa kana halkan Leeylatul Qadrii kana achi gabbuufame, achirraa xiqqo xiqqoon akka haajatti ama 23 keessatti Nabi Muhammad irratti bu'ee dhume Qur'aanni jechuudha. Sallallahu alaihi wasallam. Dalaydee bu'aati gurbaa. Fayyaa ta'e baabaa kiyya. Tokko jabaan as keessa jira, amma dubbii kanarratti waan naa gala. Summa unzila, takka takkaan akka Rabbiin fedhutti bu'ee jennaan. Fayustahabbu gaa, amma eega akkana taate, qaceellotti barbaachisa xiyyeeffannaa Qur'aanatti kennuun baatii Ramadaanaa keessa qara'us tahee, xiinxalus tahee, itti dalagus tahee, kanaatu harkaanu qaba amma. Waa hedduu wajji jiraa beeka, addan mumurinaa. Qara'uun, qara'uu irratti xiyyeeffachuun, dubbisuu irratti xiyyeeffachuunis barbaachisaa of danda'e. Xiinxaluunis hogga dubbiftu. Dubbisiinsa akka walaloo akka hin taane, dubbisiinsa namni ni camaddade moo ni shamaddade jedhanii, maal jettaniin, maal jechuun, shamaddadu jechuun Hin beekne wallaahi akkaataa si waanuma miskiina wallaahi wallaahi wama fedhee waa ta'u inni ammoo ani irraan gammanne shamadaduu sana maaliif hin beeku ani naan galle quraxiin tun harfiin tun harfii cittuu fakkaatti harree haa baafannu jeejee afaan amaaraan beeku beekte quraxu quraxu hogga jedhan aboo quraxiin kun harfi waan cittuu wayii na fakkaata haa baafannu jeejee namticha naan taane afaan kun jedhe si galee أنا وركز جوسن الرأي. عن عبد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان. نبي الرجل لنا مات أرجانا إيه بسم الله الرحمن وما سأني أرجد أرجماني نبني واحد أتوقف فبيها أرجمان تنسم قفامي سن سن ما بكمت وأنا أرجمان نباتي مدالمت نبني وان بيخونا ما رابسون خيري سبر جبتنا ما نقول قودون شير قولون أكرم كلامي أبي إساني تري أرجع وهندت النبي صلى الله عليه وسلم خيساوي يرون إسان كألوتي أرجومان رمضان خيسا جاندو يرو خم يرو جبريل يوجه والقرآن من جاندو جبريل هل كو رمضان رفع قرآن النبي وجه كرا صلى الله عليه وسلم يرو خن النبي شارجي إدأته إر حمد دردرن مركان النبي خنجا دبل ما جنگ ما خير الأدو رمضان باتي رفنيمي باتي مغنيمي باتي إجي نما ديمته فولو ما حتى أولن أموم متى أولن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خنا رمضان فوكسي سوران سا فوكته نمني سي خبلي رمضان نك ايجو سي الربسي سومنا نك ايجو غيا سي خبلي غلغلا ديفما مسغافه توغا تاكا لولو تاكا داوي كنا وكرابي تاكا وغا ليكمسي ابو غيا ابلوتين دربي الو يا ابو ديفما غيا سومنا نك يا بليسو هنجرو يا اخي دربي خان إرام فدو سومني كرا دنيا رجل إنقول النبي كين ينتيني نوفني خان نما تولفتي خان نمني مسلمة شعبان الر رمضان أمريكانو كفتو موبايلي وجا شارجي تقول إذا دلنا مو وجا شارجي دومي خشاينا هون خين يجزء هون تري هاي قبل مجا يقول يا خم واقع بلا موبايلي خي هون هون يقول يا خم واقع بلا إلو هون هيا على الصلاة تري هاي قبل مجا كرو كلامي gara masgidaa khooddaa jaa yaaminan qeebaluu jaa gara qaraatii khooddaa jaa yaaminan qeebaluu jaa guyyaa kheyri guyyaan inni yaamina qeebaluu taa'u guyyaa duniyaa kanarraa carqii adiitti maranii haqaaran guyyaa san diduu hin danda'u yoggaa yaaminni rabbi biraa dhufe abaluu abaluu ga'ee duniyaan siifi gara ganda kaanii dabri guyyaa rabbiin jee xirri haa qabalu ni jaa guyyaa san maa ustaan har'a funyu qorqor tilifoonni dalagan fedhu chaarjii qabaata fedhu qabaatu mirqaana kana qaba nabi sallallahu alaihi wasallam hanga bubbeen qilleensi bubbisu takka ol nabiitu gama khayrii jarjaraa jedhan sahaabaan sallallahu alaihi wasallam. إذن أما حديث رمضان خيسا قرآن قرأوا درس اللي قرأوا قرآن الرت اللي ولدتي رفني قرأوا ولين دوري تاني قرأوا أكاتا أمو أكمي يرو غري درسي خجان كن أن يوغان أما فاتحة قرأي أتين نتي أن تخنس فاتحة تديبو كانوا كلامي نمتك تيانوس فاتحة تديبو نمتك تيانوس فاتحة تديبو يوغا فاتحة نما أفرق ينيو والجيس أنا ألف لام تندبر أتيس ألف لام افتكارات مدارسان تتكا كناجان كانوا كلامي وان أن جاء خان أتنا وجه قرأو خينا قرأ خان جبريل أكاس يكتن درسين جبريل في النبي صلى الله عليه وسلم أكاتا سياق نجا نتمو فرق أبوني مقراتو كيوغا خون قرأ خونس مقراتي سمرتي قارو قرا خونس سمرتي آنو قرا خونس سمر أكاسين فرقان نالوي دوري راس قرآن أكاسين دورين قرآن مسجدتي هدا ترتي منتي اللي دورين هدام تجرت دورين قرآن تكاها واسخين يخنا خيسا دبمتين بيخو زمان ميلاتي كاخنا أنم بيخو أمدو ميلاتي كانكو مالي جرا أنم بيخو مسجدني دورنو تتقود أن قرآن بيكم من قدون دوري هيتي قرآن قرات ساعة دمي أفر مسجدك دوري قرآن دم مسجد لا فانكن باتي باتي رمضانات جانين نبي عليه الصلاة والسلام جبريل أمتو يروتك قرآن ختم سيسا جيتو يروتك ختم سيسا أمتو وقا عمري ثاني أمني إسام بودا آخر من جي رمضان سنكيسا هو قلما ختم سيسا أجل خيانيات جيتون شكا جي نبي صلى الله عليه وسلم دور جبريل قرآن يرو متكنا ختم سيسا برنا هو قلما نفج سيسا Ajalli kiyya kadi duniyaarraa godaanuudha dhihaate jechuudhaan shakkaa jeja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkas jedhaniin. أن المدارسة بينه وبين جبريل قرآن جبريل في نبي وجكراونس هل كني كل ليلة الجنة هل كني به قيامي جبريل قرآن نبي وجكرا صلى الله عليه وسلم هل كني ونخم مالا قرسجان قراتين قرآن رمضان خيسة تغير تهلكنيتو إرجع على جيتشو قرسجان guyyaanis bareeda ammoo ta halkaniitu irra sadarkaa qaba jechuudha. Maaliif waswaasaa fi heewasaa fi wanni guyyaa nama heewasu kun hundi halkan namarraa xiqqaatan jirullee ni jaan amma afaan kamiin hin jiru jaa hin jiruun jaa jeetiin afaan guuttachuu dadhabe wanni nama heewasu amma halkan hin jirtun jaa jeetiin afaan na guutuu dideen je dubbiin kun waan mana jiruun beekatu. Wanni nama heewasu ka kiishatti guurree yaanuun kanan beeka. Cufti nama amma namni kiishni isaa qullaan jiru as keessa ol baasaa yoo jennu hundi mobaayila ol baasa namni taa'u kun. Kana waa kanaami. Namni qullaan jira yoo tokko yoo mucaa xiqqishaa kan taate malee. Fedhu mobaayilli darajaa qabaate fedhu darajaa maal abbaa isaa qabaami duraanuu. Kana waa kanaami. Manatti hoggaa ol deemee TV dhaabbata kaa waan kana ga'u bal'ina. Eessannaa fi ati boqonnaa qabdi. Heewasu alama heewasaa sa'a 24 alama heewasaa keessa ibaadaa halkaniitu ibaadaa guyyarra nashaata qabaa je Imaamul Bagawiin rahimahullah. Maaliif jennaan qalbilleen ikhlaasallee kanaa irra qaba barakallee kanaa irra qaba sawaabattillee ibaadaa guyyarra ta halkaniitu irra jabduudha je hoggaa kophaa bahe namni hundidu. Sheekh Muhammad Shinqiixiin maal jee لا يثبت القرآن في الصدور قرآن قم نما خيت نما رجو حفظين إسلين نما لافتو معنى ساهبت لين نما لافتو يو هلكن التين صلاة مليجي أكام بقول قال جولين صلاة تفتخون رمضان على سنجرا نمتج قرآن أخون قرآن خنان ربت هلكن صلاة جيتشو جوز توكي أما صلاة نخنا هنقرب بسدن ديسني كلا قرآن يروسن هي كان ساتي في والنساء خيس يرون ما قلاج. إذن قرآني رمضان خيسا وإنسا كان فكات قرآن في صومني مغنتانا ما دابة نبي محمد صلى الله عليه وسلم وياك يا مادا يا ربي أني الكلين الريبة أوركيج يا قرآني نادي سينما خناج صومني يا ربي قويا نياتا أوركي أقبسي نادي يا ربي جاجي أبداً جري لمانكم من قدوما دابة سن ني أرغتن جي مغنتاسا النبي صلى الله عليه وسلم. نمو بر واخا جيلا بيخي قويا فول ربي ومن قدو وين أركتون أولو جي إكا جيلا نما شفاعة نما دابة جاني نمي شفاعة بيني نجي رابو إسنون دي شفاعة وبيتني شفاعة سان نمني قرين قوري سلاخة قرآن نما شفاعة قدان إين قدان قرآن بيخ هون أنبيوت ربي تبيخ هون أنبو مؤمن توتا دقان ربي بولي بيخ لتنبو شفاعة سان نما هرّي أبلون نفشفا جين نما نشفو أسيت تولچو سين نما شفا تولچن وفيف تولان مالي تيتو ما تولان خسي شفا وربي سيقول أتين كوبيزد كوبيزني ديما وفين كوبي فدان أوف كوبيزن مالي نما شفا كوبيزن ندرو عندك كورينا هدرا ورا شفاء الرسول أنجر تجي ورا شفاء أولياء أنجر تجي إتما والله من كنتو في درسان باديات دبين جبدون أمو جدو لفت لخطي بيخ أتي شفاعة برباد أقول يا ما كشفام نما فيتامي يوسم فيتي جرى والكرا كروسن ديسي نما سي شفا نما سي شفا أون كوبيسيني أوف كوبيس ولا قالي إتين شفا أمان قوتو دف أتي أوف كوبيس قافا نم ولا قا قوت تنتيف ولا ربي فدو آدمي سي شفا فدو نوحي سي شفا فدو إبراهيمي فدو نبي خيني محمد صلى الله عليه وسلم نما شفا أون كوبيسان أوف كوبيسان بلي أتي هنقلنا نابيك تجمعتا سنين أمتو جمعني أول شفاكو أوف كوبيسان بلي نما سي شفا كوبيستي أتين جيستو أوف كوبيسنان تمام أكلا جانتو مالي قرآن جيتشون Haasawa jechoota Rabbiin Nabi Muhammad irratti buuse alayhi salaatu wassalaam, jechoota afaan Arabaatiin almutacabbadu bitilaawatihi, ka isa qara'uudhaan Rabbi gabbaran, almanquulu bitawaaturi, ka wal harkaa fuudhaadhaan nu harka ga'e, almaktuubu fil masaahifi, ka Qur'aana mushafa irratti katabamee amma nu harkaa qabnu kanaatu Qur'aana jaamatu. Wanni labzii isaa tan akka qara'anii sawaaba Rabbi irraa itti arkatan Qur'aana malee hin jiru. Akkasi beeku. Qur'aana ma'anallee beeku haa nam tokko Qur'aanuma banee qara'uu danda'uudhaan sawaaba arkata Rabbi biraa. Qur'aana haffazuun barbaachisaa akka ta'e, baratulleen barsiisulleen. Laal, at-targhiibu fi hifzihi wa ta'allumihi wa ta'liimihi. Haffazuun maasha Allah, barachuun barbaachisaadha. Eega barattee barsiisunis barbaachisaadha Qur'aana. وقد رغب النبي صلى الله عليه وسلم, نبين كينيا هدو صحابة ساخة خاسي، أمة ساخة خاسي، قرآن حفظوا، براتوا، برسيسوا، قرأوا، xiinxaluu، itti dalaguu. Kana hunda irratti ummata fi kakaase Nabi صلى الله عليه وسلم. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. أدرا قرآن قرأوا جبادا. قرآن guyyaa qiyaamaa manguddoo ta'eet nama isa qara'u kanaaf manguddummaa fuula Rabbii dhaabbata. Hanqinni tokko keellaa garirra qabame, Quraanni manguddummaa ol ka'ee dhaabbatu. Naa dhiisi Rabbi, namni kun nama kiyya na wajji kufee ka'aa ture, ana saahibni isaati, yaa Rabbi naa dhiisi jedhe. Agarteera albaabaa kiyya. Hadiisa biroo keetti nabiin الماهر بالقرآن, namni Qur'aana qaceellootti qara'u, bareechee qara'u, maahir jedhaniin ka muuxate jechuu, qaraatii Qur'aanaa keetti arrabni isaa loqodan qabu, Qur'aana maasha Allah godhee qara'u, haqa isaa guutee malaayikota kabajamoo Rabbi biratti taha wajjiin taha qubsumti isaa jee. Namni immoo Qur'aana qara'u ka ويتتعتع فيه, ka harfi isaa deddeebisu, والذين والذين ولقد ولقد ولقد, ee miskiina والله, Qur'aanni bara akka lula nama bar nama nama itti taphata, nama garii beek, nama hin beekne ni lula. Harfuma takka ju'uudhaaf laal akka lulattee jirta bar, akkanuma kanaafi laafaa seete dilli ولقد ji'u sun bar akkana gidaara mataa dha'uu deemaa bar. Harfii takka irra deddeebi'uu maaltu fide? والذين والذين wani ji'uuf ka isa duraa santu dhibu jira, ka والذين duraa bar, والذين hin dhibe namticha, ka والذين dura jiruutu ka'uuf dide. Isan dirqama والذين irra deebi'uu qaba, والذين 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 jaate. Namtichi kunillee له أجران, mindaa lama qaba jee Nabiin صلى الله عليه وسلم. Hanga qara'ee fi hanga itti ta'abe san, jabeenya isaa santu laalama. Guyyaa tokko suman kuffisa, turrullee numa urra jette jaan. Bombii muka gooti afaan xiqqaasanii, yaa bombii, yaa bombii, muka guddaa kana teessee qarraf qarraf godhuun maal hiika? A'a, turrullee numa urraa jette jedhu. Bombii mee afaan xiqqaasanii muka guddaa kana kajeeltu. Nuti Quraanuma laafaa kana Rabbiin gaara nutti godhe. Rabbi bombii sin hanqisiin boo hangabaabdutti wanni siin jiru tabiroo ofirraa dhiisi. Akkana jedhaniin Qur'aanni. حديث أبي أمامة الباهلي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. من قدوة يقول يا قيامة ما دفع هذا قرآن قرأ جيد أمس قد أمة أفدو. اقرأوا الزهراوين، افتو سورة افتو لمن قرأ بقرة في آل عمران، زهراوين جي انت افتو جيتو إفا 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 دنيا الآجي يامي. البقرة قرأ، آل عمران قرأ. Guyyaa qiyaamaadhaa gaaddisa fakkaatanii, duumessa fakkaatanii, yoo tuuta gartee shimbirroodha taa garee shimbirroo gareedhaan barartu. Bineensi gariin kopha kopha bararaa beekaa, garee uumee, tokkummaa uumee wajji bararuu jira. Akkatti bareedu gartee jedhu sun guyyaa qiyaamaa jarri lamaan kun akkanaa dhufanii تحاجان عن أصحابهما, namticha Albaqaraa qara'ee fi Aala Imraan aadaa godhate kana irraa moroman jedhe. Dhaabbatanii a'aa xabaqa abukaattoo ta'itu dhufa ta'uun qabu. Namni kun nama Quraanaati, nu qara'aa ture, wajji turre, dubbiin kun isan fakkaatu, manni isaa mana jannataa ta'uu qaba malee ibidda ta'uu hin qabu. Abukaattoo jarri Rabbiin subhaanallah manguddummaa jara kanaa abadan numa qeebala. Manguddoo dhufteetuma argattu malee hin galle jirru kun. Manguddoon garii badhabdee nama galti mama tun fuutu malee hin galtu. Suuratul Baqaraa qaraa. Suuratul Baqaraa namni arkate barakaa arkate. Barakaa alaamanaa ta sa'aa namaa ta diinii fi diinagdee ta duniyaa fi akhiraa. Ta jiruuf jireenyaa ta oolaa bultii barakaa san arkate. Barakaa lakkoofsa hin qabne. Isii qabatuun barakaadha. Suuratul Baqaraa dhabuun ammoo sheenaa fi khasaaraadha. Warri immoo raayduu fi warri falfalaati fi warri balaaqalaan Suuratul Baqaraa argatuu hin danda'u jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waa lama walitti hin deeman. Qushaasha laaquu yoggaa eegalte Suuratul Baqaraan si biraa fagaatte. Ammas Suuratul Baqaraa warra qara'u warri sihrilleen hin danda'u jechuu ta'e. Ati abbaa Suuratul Baqaraa taana warri waa falfaluu fi warri waa micciiruu fi warri waa abadan sin danda'u duuba. Suuratul Baqaraan jara sanuu ni ariiti. Kanuma kanaame akkasuma jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni Qur'aana qara'u irra dhihaata namaati gama Rabbii. Saahibni Qur'aana gama Rabbii dhihaadha. Dhihoodha. Namni Rabbiin haasa'uu fedhe Qur'aana haa qara'uu jedhii bara. Rabbi wajji haasa'uu yoo fedhe akkanan godhin akkana godhi tun gaarii hojjedhu tun gaarii tun immoo hamtuu irraa fagaadhu haalli kun haala warra akkanaati. Haasa'u haasa'u akkatti bareedu laala. Waman asdaqu min Allaahi masi galee nama Rabbi dhihaatu. Inna lillaahi ahliina Rabbiin warra ummata qaba. Jaalalloota qaba, jaalalloo qaba, ummata qaba. Maatii jeeni ubar, maatii Rabbii je. Ahlullaahi warri Qur'aana qara'u, warri Qur'aana wajji walitti saahiba ta'e, ahlul Qur'aan hum ahlullaahi wa khaassatuhu warra Rabbiin ufitti dhiyeessu. Maatii xiqqoo malee akka maatii jeetu. Owliyoota Rabbii warra Rabbi isaan kabaje warra Rabbiin ufitti dhiyeessu jechuudha janiin. Inna Allaha laa yudayyi'u ahlahu Rabbiin maatii isaan erganu. Abadan hin hadiyyoomsu. Abadan bilaashitti hin dhiisu. Qur'aanni darajaansaa abbaa ilmoo qaraate bira dabree haadha fi abbaa dhaqqaba. Jabaadhu inshaallah. Jala muri, jala sarari. Ilmaan ati horte keessa namni Qur'aana banee hin qaraane akkan ilmoo tee keessa hin dabarre. Maal jettan? Itti himi lubbuu teetitti. Ammoo Qur'aana ofii hin qara'in ilmoo qaraa'isuun nama dhibaa beeku. Tanas naa jabeessite. Kanuma kanaami. Qur'aana si keessa hin jirre mucaa kiyyatti naqa yoo jette xiqqoon akka ulfaatu beeke. Irra hedduu bakki itti cabne isaa situ. Mucaan keenya ilmoo teenya diin baratu nuti nuti hin beeknu haati mana keenyaa hin beektu nutis hin beeknu. Ammoo mucaan akka baru feena. Xiqqoo oloo ta'e wanni kun hin baru jechuu kiyyaa mi beeku. Mucatti illee oloo ta'e. Odoo waan san anii fi haati mana illee hin beekne waan mucaa itti cinqinu san silaa nama gadoo deemu isfaaltii ta'aaf mucaaf amma olootti ta'e. Waan mana isaanii hin jirre mucaan mana isaaniitti galchuu deema waan warri isaanii hin qabne. Kanuma kanaami. Tana jala naa sarari Qur'aana wajji wal wallaaltee fuula Rabbii hin deemin. Atii Qur'aana kana bantee hin qaraane hadaraa akka Rabbi fuula dhayxee fuula Rabbiitiin wal hin qunnamne. Hunda keessaniin baraa beeki jaarsa fi xiqqaan qabu kun. Sahaaban Nabi Muhammad amata 50 sallallahu alaihi wasallam amata 50 fi 60 olitti Qur'aana khattamte. Guyyuma Islaamaa waan Qur'aana fudhatan. Islaamummaa fi Qur'aana wajji fudhatan. Usayd ibn Hudayri jaarsa amata jaarsa warra Ansaaraa ka amata 60 olii Islaamawee qaraatii inni Qur'aana qara'urraa malaayikaan Qur'aana dhaggeeffatu samii buute jaantu. Keenya manguddoon amma yoo qaqqabat arrabni keenya hidhame arrabni nu ulfaate joolluma faa Rabbi nu haa barsiisu jaabar. Maaltu arraba si ulfeessu? Hoggaa haasawa biroo haasoytu arrabni maa sin ulfaanne hoo? Abbaa gadaa taatee ganda qub tokkotti hin dhaabne? Damiina taatee ganda qub tokkotti hin dhaabne? Haasawa namaa faraqallee namaa kennuu diddee akkatti nama oolchitee hin bulchine? Arrabnichi si hiikkate hogga Qur'aana bira dhufe maa hidhame? Maal arrabni akka sharriidhaa? Maal arrabni akka falfalaadhaa? Ka waan biroo beeku ka Qur'aana bira ulfaatu. Sheeyxana moo arraba kun? Uzriin tun akka hin dalayne beeki. Nama guddaa fi xiqqaa wanni jedhan bakka Qur'aana itti hin jiru. Hundi Qur'aana qara'uu qabu. Maal jettan? Inshaallah arabaatis hin fedhu. Ammumarraa Qur'aana harka fuunee itti seenna amata dhufu inshaallah manguddoon hundi Qur'aana of dura keessee wala walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri fahal min muddakir wallaahi. Rabbi baay'ilama seene an Qur'aana laaffiseetiin jira jedhe Rabbiin. Nuutu mataa jabaate malee Qur'aanni akkuma laaffifamee jira. Hadaraa kana gurra si calaw. Atii qur'aana banteen qaraane akka fuula rabbiin deemne akka duniyaa tanarraan godaan qur'aana wajji malee walii galleemi. Qur'aanni qara ilmoon qaraate abballee dhaqqabaa jedhan, ulfinni isaa kabajaan. Man qaraa alqur'aana, namni qur'aana qara'ee baratee duniyaatti itti dalage, guyyaa qiyaamaa taaja jedhanii waan mata kaayatan ka ifaa ka dahaba akka itti fakkeessan hin qabne rabbi guyyaa qiyaamaa isa uwwisa jedhan, akka aduun iftu kanatti ifu jedhan. Waa mataa kana kaaya, waan ajaa'ibaa laal, koofiyaa guyyaa qiyaamaati ta warra qur'aanaati. Haadha abbaasaa uffata ajaa'ibaa ka duniyaan guutuun uffata san madaaluu hin dandeenye haadha abbaa uwwisan dirree qiyaamati ta'u. Haadha abbaa mucaa qur'aanaa kana uffata duniyatti madaaluu hin taane. Manguddoon haadha abbaan rifatanii sayaa rabbi maalu akka maal akkamuma waan kana argachuu dandeenyu, nuti uf beeynaree ofii waa akka kana hin qabnu kana waggaraabi gaafuma duniyaa irra jiru illee waa hujii amma sun taa nuti qabnu hin jiru. Yaa rabbi, wanni kun eessumaa uffanni kun nu arganne, uffanni kun hara kamiin uffata kana argachuu dandeenye jennaan, fayuqaalu bi'akhzi waladikum alqur'aana, waan mucaan keeysan qur'aana barate, waan mucaan keeysan ilmi keeysan ilmoon teeysan ilmoo qur'aanaa taateetiifi badhaasa kana ilmoo san guddiftanii rabbii badhaasa kana isin shallame jedhanii jiru. Ulfina moo ulfinaame? Hadiisa ajaa'ibaati imaamul haakimii odeeyse, wasahahahu al-albaanii fi targhiibi wa tarhiib. Chillaal laaluu dandeenya. Ulfinni kun abbaa fi ilmoo wal ga'e. Qur'aanni duree nama taasisa. Nama xiqqaa guddaa guddaa dura dabarsa. Nama silaa namni yoo laale miskiina yoo darreedha juu, taajiraa fi nama aangoo qabu dura dhaaba qur'aanni. Bara ajaa'ibaa barree. Nutuu amma hunoo ijoolleen saffii boodatti nu dachaaftee nu duran dabarre. Karoo kanaami. Amma akkasii baatiin soomanaa barbaatii warri qur'aanaa mooyuu bar. Aangoo baatii takka wambarii fudhatee kursii karoo kanaami. Imaamman hunda funyu qurquriin mihraabaa yaasee mihraaba qabee bar taqoxaaxaree baatii takkaaf. Sababaa maali? Sababaa eenyu? Sababaa maali? Sababaa qur'aanaati. Qur'aanni akkana qaba kunoo. Manguddoo dura geeba si fudhachiisa, kaasa kaasa quluu bunaa. Manguddoo dura quluu bunaa fuuta. Ol dabarsaa boo muta'allima hin jedhanii? Muta'allima ol dabarsaa jedhee ol dabarsan. Marqee hoggaa dhufe ol dabarsaa uma jedhan tokko falfalaa jira nama keessaa beeku. Nama hamaa rabbi nurraa haa qabu. Hoggaa bunni areera aanan qabu dhufes ol dabarsaa uma jedhan. Qoriin bareedduu akka dhufes ol dabarsaa uma jedhan. Waan dhufe hunda ol dabarsaa uma jedhan. Kanuma odoo namni taa'u bofni tokko dhufetu. Bofa kana qabe yaala suuqiin kun. Ol dabarsaa kanas jee. Ni mufatee beeki jarri isaa achi waan ol dabre isaanii share godhu hin garre kanuma garaabe. Wanni ol dabru kun hunquuftuu akkam seenti, maal balaan tun? Namni silaa waa share godhee kana raabse bar silaa oollan si wajji nyaataa bire ha ol dabre kun caluma jee namtichi humaan agarre boo kanas ol dabarsaa jee namni madabarraa horii sheekotiin maaltu hafe tokko gidaarratti booda namni akkas godha. Namni hogga kabiira taates hogga waa ol dabra waa share godhe kana kolkoloo hunquuftuun ta'in maal jechu, wanni ol dabre takkallee kan gadi hin deebine maal, bismillaahi maali yoo isheen akkasii rabbi nu haala gubootan waa share godhuu ollaa wajji nyaatuun gaariidha. Yoon kan namni jawwee sitti ol darbatu bofa ol darbee manarraa si ari'a boo sun sun qaanyiidha beeku. Quraanni akkana ture. Nabi alayhi salaatu wassalaam ya'ummul qawma aqra'uhum likitaabillah, namni ummata duree ta'ee salaachisu nama quraana irra beekuu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Quraana goggogaa qofaami, ahkaamni quraanaa dirqama taya. Maaliif jette jii, guyyaa sahaabaan hedduun jiran hoggaa nama nabiin keenya dhukkubsate sallallahu alaihi wasallam abbaa bakriitiin nu salaachise jedhin. Abbaan bakrii immoo Abdallah ibn Mas'uudii jira, Mu'aaz ibn Jabalii jira, warri qur'aanaa ciccimaa ka qur'aana nabiin jara sallallahu alaihi wasallam jara afran kanarraa qaraa jeetu sahabaa keessa jira. Akkasuma wajjin abbaa bakrii dabarsan. Abbaan bakrii immoo warra qur'aanaa jedhamee akkasitti hin lakkaawamne. Qur'aana goggogaa qofa osoo hin ta'in ahkaama salaataa. Wajji beekuun dirqama tahaaya. Maasha Allah, quraana rabbi si haffaziise hanga sammaa jalaa hambiftan. Quraana nama beekut yoo qaraatii quraanaa keessa walqixa dhufan, ka hadiisa irra beeku dura dabarse. Jarri quraanatti walqixxaate, ka ilmii irra beeku dura goona. Yoo ilmitti illee walqixxaata, yoo ka dura hijiraa bahee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam, Makka irraa gaafa hijiraan dirqamaa san gara Madiinaa godaane. Yoo hijirallee jarri kun walqixee wajji bahe, yoo ka umrii irra guddaa goonaa jee. Hoggas umriin darajaa beek rabbi. Umriin islaamummaa keessa dhumte bilaashii mii beek. Umrii farshoo jala dhumte hin duuba. Umriin diin keessa dhumte, arrii islaamummaa keessa baate, rabbiin irraa qaanfate jedhu. Nama islaamummaa keessatti arrii baase rabbiin irraa saalfate jedhu. Masii galee ulfina qaba namtichi kun. Diin ba'atee dulloomee arrii baase kanuma kanaami carraa islaamummaa keessatti qooda qaba. Quraana yoo akkas isa quraana wajji beekumsa qabaate, namni isa dura dabruu danda'u hin jiru. Akkas jedhaniin. Hatta lahdii keessatti hoggaa namni du'e guyyaa lola Uhud, Nabi sallallahu alaihi wasallam akkas godhaa ture. Hatta awwaalcha keessatti namni qur'aana, warri qur'aana duree argatan, dureedha waa hunda keessatti. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa lola Uhud namni 70 ga'u sahaabaan hoggaa dhume, sahaabota kana keessa warra qur'aanaa jira, haafizul qur'aanii jira. Subhaanallah, yaa subhaanallah, akki jedhan hin jiru. Dirqama boolla takkatti nama awwaaluuf dirqama nama lama qabrii takkatti, nam sadii qabrii takkatti, li'annoo nama 70 yoom awwaaltee fitta? Maaliin dachii qottaa'u? Doozaraa jiran seen gaafa sana. Yeroo kana Nabi sallallahu alaihi wasallam warra gartee nama lama faa qabrii takkatti hoggaa awwaalan, kamtu quraana irra beeka jee gaafata jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aboo, jara kanarraa kamtu quraana irra beeka? Abaluu irra beeka. Wal beekaa, namni du'e wal beeka. Abaluu irra beeka hoggaa jedhan, abaluu san lahdii gama qiblatti isa san achi aansa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dura dura argata jechuun warri quraanaa qooda hunda keessatti. Quraana kana yoggaa qara'an sagalee bareedduun qara'uun barbaachisa. Zayyinul qur'aana bi aswaatikum jedha Nabi alayhi salaatu wasalam. Qur'aana kana qaceeloti miidheysa sagalee teessaniin jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sagalee hedduutu babbareedduun rabbi gabrootaa kenne, tun wallee jala kuttee beek. Sagaleen bareedduun silaa qur'aana ittiin bareechan tagara malee kuttes ni jirti beek. Ati rabbi sagalee san keessaa si filee sagalee tee gama qur'aanaa qabeetu. Sagalee hedduu fashalee beek. Qur'aana sagalee bareedduun qara'uun barbaachisaa ta'uya. عن أبي الزبير عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أحسن الناس صوتا بالقرآن، نمني سقلين سا قرآن إر بريد، الذي إذا سمعتموه، خيس نقا إسا قرأوا دقيسا، حسبتموه يخشى الله، namtichi kun rabbi sodaata jechuu yaaddan isin. Akka inni sagalee qalbii caphaadhaan sagalee bareedduudhaan quraana san qara'u, atilleen sitti faanessee, wanni sun akkaataan namticha qara'u sun si ajaa'ibsiisee sodaa waa sitti uume santu irra bareedaa namaa sagaleetti santu ja'amaaya. المطلوب من تحسين الصوت بالقرآن maali? Wanni quraana sagalee bareechuu barbaachiseef, qaraatiin ati qaraatu sun akka sodaa rabbii qalbii namatti uumtu jechuudha. Amma si galee, namni qaraatiin isaa sodaa rabbii wajji wal qabatte, فقد حسن صوت isaa toltee jirtiyya. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما أذن الله لشيء، رب هن هيمني وأنت كل ما أذن لنبي، والنبي شاف هيمه حسن الصوت، خسقلي بريد أقرتين ألم خسقلي تولو، يتغنى بالقرآن، قرآن سقلي بريد دون خقرو، يجهر به الفوليا ني هيمه في ربين جد ni dhaggeeffate jee. Yeroo gariin ni dhaggeeffatee fi uja yataghannaa jechuun maali? Sowtiin bareeddu bar, sowtiin namni bareechu akka wayis itti tolchee bareechee, sowtii ghinaa jedhanii maal jettaniin, weedduu fi yoo wallee fi sagalee namni akkatti bareechuu tattaaffii godhu agarteemi. Qur'aana akkasi bareechanii waan rabbi sii kenneen sagalee rabbi sii ufis hin dirqan. Takallufnis barbaachisaami, takallufa of hin gootu, ammoo bareechuu tattaaffii gootu. Dirqama akka Shureeymi fi Sudeysittiin qaraa jechuunis dirqamaa miti. Akka abalutti sirbinaan mudhii nama kuttii jedhan. Akkuma keetii sirbita hokkolaa ta'us malee akka kanatti sirba yoo jette duydi si cituu malan akkas hin dandeessu yoo feete. Akkana wakkalaa fi allaattii takkaatu barariinsa bareechiti jedhan. Allaattiin hundi ni quudhiteef barariinsatti duuba. Hoggaa barartu kana maashaallah akkatti bareeddu duuba. Allaattiin tokko akka isaa kana bararuun qaba jee mokkoruu seene. Oofee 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 itti dhaqqabuu dadhabe. Tasaatis buuseet ta namticha sanii dhaqqabuu dadhabee jidduu lafatti hafe. Barariinsi harkaa bade. Si galaa wanni joofon. Amma siifee. Laal akka allaattii sanii ta'uu dadhabe. Tasaa ta dur silaa bararatu san ni dhiise. Akkana wagganaame. Barariinsumtinuu harkaa bade. Akkasillee of hin godhanii hin jebaa baakee. Nama garii jira ka Rabbi isaa laaffise. Namumti tokko sagalee sheeka 10 ka qara'u. Sagalee sheeka 5 asumatti tokko sit ta'e, asumatti tokko sit ta'e, aayaata kanatti shee abaluu sit ta'e, aayaata kanatti shee abaluu sit ta'e. Kennaa Rabbiiti. Yeroo kanaami. Gariin ammoo sagaluma manguddoota gaafa nuti biyyaa baananii san malee jirjiiruu hin danda'u. Nin jirjiira jennaan balluma ulee harkaa fuudhanii achuma dhaabbatan. Akka Rabbi si uumeti deemuunis amala kee haa ta'u, ammoo uf muuxachiisuudhaaf tattaaffii godhi. Eega Rabbi warra Qur'aanaa jee maqaa sitti buuse. Waan warri Qur'aanaa guuttachuu qabu hunda guuttadhu. Qur'aanni ilmii uf dandeesse, fannii uf dandeesse, fannii guutuudha. Waan namni digirii itti fuudhu bar, fanniin qaraatii bar, waan namni doktorummaa itti fuudhu bar isiin. Akkasii beeki baabaa kiyya. Irrumaa akkana qoqorrofnee wama Rabbiin abbannu ee miskiina wallaahi. Karama karaami eega seenuun hin oolin haay godhii hanga tokkorraa akkas hin fokkifne godhuun dirqama barataatiin siin jee bawaan. Tiyyallee qara'uu baadhu immoo himuun hin beeka. Kanuma karaami. Kanuma karaami. Anillee nama qara yoo jira akkasi qara'uu dhabuun malaa laakiin afaan hin himuun hin beeka. Qeebalii usii ati Rabbi barakaa si haa godhu. Kanuma karaami yaa obboleessoo. Ee wallaahi ee wallaahi. Ee Quraanni hoggaa tole kan nama gammachiisu. Amma gasii galee. وقال الشافعي وموافقوه رحمهم الله معناه تحزين القراءة قراتي akka nama maal janiini qalbii nama cabsitu godhuuti akka qalbii nama rifachiiftu hoggaa qara'u akka nama rifachiiftu godhuu bareechuu. Hadiisa zayyinul qur'aana biaswaatikum sahih Abi Daawudi qaboo qur'aana kana bareecha sagalee teessaniin. Namni qur'aana dhugumaan qara'u hoggaa qara'e namni hin amananilleen ka qur'aanattuu hin amanin waayii itti dhagayama dhaggeeffatuu fedhatu. Ni bareedatu. Waan biroo afaan Arabaa wajji wal hin fakkaatu. Sheekh Muhammad Cureyfi gaaf tokko daawaa yoggaa godhu biyya faranjii takka dhaqe namoota haasoysisaa ture. Mee waa lama sirra qaraa dhaggeeffadhu, waan lamaan sana adda naa laalii jeentu. Namtichi kun takkaa quraana hin dhageenye. Nabi Muhammadii ergame sin dhageenye, quraana sin dhageenye sallallahu alaihi wasallam. Namtichi faranjii kan inni itti haasoo kun. Afaan Arabaa irra qara'e, zahaba fulaanun ila suuqi washtaraa basalan jeetuma afaan Arabaa kanatti qara'e. Walit dhaabee fixe. Ni dhaggeeffate, namichi dhaabbatee dhaggeeffate. Taraa lamaanii immoo ayata quraana itti qara'e. Hayyee jeen. Ka boodaa kanaatu waan addaa qaba jeen. Maali jennaan qalbii akka tokko nama godhaa jeen. Takkaa quraana dhageenye beeknamti jiru. Akkanuma garaabi. Kennaa quraanni yoggaa bareeffamee qara'e abbuma fedhe ruku'a goossa. Yoo inni zaatan mataa ol qabatellee qalbiin isaa ni sujuuddi. Qalbii nama qaba. Quraana fi qalbii walitti hidhaadha. Zayyinul quraana bi aswaatikum jechuun maanaan isaa akkana jedhanii. Kanarratti xiyyeeffatuu barbaachisa jechuudha. Maal jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man qaraa harfan min kitaabillaahi falahu hasana. Namni quraana irraa harfii takka qara'e hasanaa takka harkata. Hasanaan toltuu takka harkata. Galata toltuun takka immoo 10 akkasiitiin galfamti. Alif laam miim jechuun kun harfii takka jedhee lakkaa'u jedhe. Alif kophaa harfiidha, laamis kophaa harfiidha, miimis kophaa harfiidha. Waan ajaa'ibaati. Qur'aanni jaan harfii tana yoo lakkaawan harfii 323,670 jaan harfitti. Amma si galee harfitti qur'aanni akkas jee. Namticha kanaa jee anaami. Itqaan fi culuumil Qur'aan kan Imaamu Nawaawii san keessa jira jee akki kun. Harfii 323,670. ولو قسمنا هذا العدد 323,670 kana hoggaa qoonne 30f 170,089 taha. Guyyaa 30 hoggaa adda hirre harfii akkas ta'e, harfii akkas ta'a. Harfiin takka immoo bi'ashri hasanaatiin, harfiin takka 10n galfamte. فلو قرأت جزءا واحدا, juuzuma tokko yoo qara'at, juuza tokko qur'aana irraa, fadlii Rabbiitiin 180,000 fi 78,090 hasanaa arkatta juuza tokko qara'uudha. Yaa subhaanallah, تخيل أدن kun 107,890 حسنة. Mee waan biroo dalaganii ajriin akkana arkatan, duniyaa keessa juus tokko qara'uun sawaabni akkana eessa jira duniyaa gubbaa? Quraana qofaa qaba kana. Tanaaf namni quraana irraa agabuun qabu, namni quraana beekuu qaba, quraana qara'uu qaba wanni je'aniif kanaafitu. Hadaraa, quraana irraa kan agamne ufillee akka irraan agamne, ilmoon teetileen akka irraan agamne. Guyyaa qiyaamaa saahiba quraanatiin qara'i jedhaniin jedha. Ayata qara'aa daraja irratti ol deema. Ayata tokko hoggaa fite darajaatti miila ol fudhata. Ayata tokko lama fudhata, darajaa taanii dabra. Alif laam miim guyyaa je'irraa adda baasii qara, hin ari'in jedhin, ammas hin guysin jedhin, hadaraaf duraan ari'in. Adda baasii akka duniyaa irra qaraabsanitti adda baasii qaree jedhin. Darajaa durarra hogga miila kaa'e ayata tokko je'ee, darajaatti aantutti ayata lama, darajaa taani ayata sadi, darajaa taani ayata afur. قل أعوذ برب الناس من الجنة والناس darajaa irratti je achi qubata. إذن fooqii akkami, darajaa meeqaati hogga ol koran? Ta guyya 3 namni deeme, quraanni gaa guyya 3 duratti waan kattamu yoo warattil jedhan akka gaariitti gara guyyaa 15 fi 7 fi guyyaa 15, guyyaa 15 namtichi darajuma ol koruu jira jechuudha. Kana kanaafe darajaan sun tama Rabbiin beeku malee waa ta ilmi namaa beekuu mitiya. Waan san ta'eef, عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يجيء القرآن يوم القيامة. guyyaa قيامة قرآن dhufeetuma akkama waraqarra katabame kanaami qab jee dhaabbata. Qur'aanni guyyaan irra duniyaadhaami aakhiraadha. فيقول, namticha duniyaa irratti isa qara'aa ture bira dhaabbatee bar, yaa Rabbi jee jedhe, yaa Allah, namticha kana naa faayi jeen kajeeli, na uwwisi, faaya faaya si biraa ta'e ka ajaa'ibaa naa faayi jeen jee. Taaja karaamaa jedhanii, koofiyaa ulfinaa, koofiyaa zimbiloomi, koofiyaa ulfinaa ta kabajaadhaa ta Rabbi biraa taate matakkaayaan jedhe. Quraanni asuma dhaabbata, yaa Rabbi زده, itti naa dabaliif yaa Rabbi jedhe. Ati barnii hun dubbatu, matuma jala qabata malee, inni wama uwwisan itti garagalee uffatu malee dubbatu bar. Quraana itti jira bar. Yaa Rabbi dabaliif. فيلبس حلة الكرامة. Hullaa hogga jedhan huccuu jalaa fi gubbaan sii wal fakkaatu jedhan, huccuu ulfinaa, kompleeta ulfinaa ka Rabbii keenya biraa ta'e uwwisan. ثم يقول: يا رب, quraanni ammas, ارض عنه, nama kanarraa naa jaaladhu yaa Rabbi jedhe, irraa naa gammadi yaa Rabbi, itti naa gammadi nama kana. Ee miskiina, yaa Rabbi itti naa gammadi. فيرضى عنه, itti gammada Rabbiin, irraa jaaladhu, itti sii gammadi. فيقال له: اقرأ. Aboogaa amma asirraa kaasi abba qaray, warqa lakkuma qaraatun ol koraa deemi. ويزداد بكل آية حسنة, أمس حسنات دبلما ديم آياتاني bakka quraana itti khattamte qubattaa janiin. Darajaan isaa darajaa sadarkaa rabbumti keenya beekutu. حديث عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن يحب الله Namni Rabbi jaalatuun isa gammachiise, ka Rasuula jaalatuu fedhe sallallahu alayhi wasallam, ka Rabbi jaalatuu fedhe Qur'aana haa qara'u. Qur'aana irraa jee, Qur'aana irraa jechuun musafa barattee jechuun kunis bar darajaa laaftuun si jechuuf hin jee. Dubbiin ta warra haffazee qofa hin jiin hin jee. Jaalala Rabbi yoo fee, jaalala Rasuulaa yoo fee sallallahu alayhi wasallam, Qur'aana banatee haa irraa qara'u jee jee Nabiin sallallahu alayhi wasallam. Masii galee darajaa hedduu qabdi. Insha Allahu ta'ala asumarra dhaabnee, dubbiin Qur'aanaa dubbii jabaadha. Xiqqoo wasanallee ni nyaadhensa. Waan hafe yoo Rabbi nu jiraachise boru yeroo kanaa, yoo Rabbi ittiin nu eege, itti deebina. Subhaanakallah. Homaa rakkoon qabu, lafi qara'uun numa danda'ama. Ammoo Qur'aanumaatu irra gaariidha. Maaliif ni beeyta? Akka sawaabatti illee osoo hin ta'in, wanni maashinaa wajji wal qabattu tuni harkuma namaatiifuu dawaan qabdu. Yoo wayirra kaayan malee akkanuma qabuun sun hatta ija namaatiif ifni waan san keessa jiru sun amma tanmoonni siin hojjeta. Sawaabatiin sawaabni homaatiif ni ta'a. Sawaabni ifni mobaayila keessa jiru kun, ifni xiqqaa fakkaatu kun, ija namaa wajji firummaan qabu. Ija namaa wajji firummaan qabu siin jedhe, namaa tolche. No karaami tokko ija namarratti rakkoo fida. Waan kana laalaa ooluun ijoollee xixiqqishoo amata 10 fi 15 maaltu manzaraa uwwisee fixe ni beeyta? Odoo geema eegan, hoggaa mana jiran TV dha goraagoran, hoggaa immoo ala jiran wanni harkaa qaban, iPad harkaa qaban kana goraagoran. Gizeen takka boqonnaan hin jirtu, ijji isaanii zeeroo godhe.